Akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu isaatii kana isinitti himnaa oduu kana isinitti himan dhugaasaaf faati jalqaba irratti oduuwwan ijoo. Itoophiyaatti sirni dimokiraatawaa akka dhalatu hirmaannaan lammiilee dammaqina qabu daran murteessaadha jedhan ministeerri muummee Abiy Ahimad. Baatiiwwan salgan darbanitti birrii biiliyoona 200, birriin biiliyoona 12 fi miiliyoonni 4 galii walitti qabamu ministeerri galiiwwanii hime. Sudaan kibbaa waraana waliinii hamaatti deebi'uu akka dandeessu dhaabbanni biyyoota gamtoomanii akeekkachiiseera. Kunneen oduuwwan ijoo isaatii kanaati gara bal'ina isaaniitti darba. Itoophiyaatti sirna dimokiraasii akka dhalatu hirmaannaan lammiilee dammaqina qabu daran murteessaadha jedhan ministeerri muummee Abiy Ahimad. Keessumattuu yeroo filannoo lammiileen karaalee adda addaatiin hirmaannaan isaanii mirkaneessuu danda'us jedhaniiru. Kaardii fudhatanii karaa nagaa filachuurra darbanii adeemsi filannichaa ifaa fi amanamaa akka ta'u karaalee waldaalee siivikiitiin gahee gama isaanii akka gumaatan eegamaa jedhan Dr. Abiy. Lammiileen haala gama kaardii kennuutiin jiru duulana filadhaa ilaalchisee akkasumas adeemsa sagalee kennuu irratti to'annoo ni taasisuus jedhaniiru. Kana malees humnoota nageenyaa waliin ta'uudhaan walitti bu'insoota filannoo duraa fi booda akkasumas bakkeewwan garaagaraatti mudachuu danda'u hambisuuf lammiileen gahee gita hin qabne akka qaban dagatamuu hin qabu jedhan Dr. Abiy. Baatiiwwan salgan darbanitti birriin biiliyoona 200, biiliyoona 12 fi miiliyoonni 4 galii walitti qabamu ministeerri galiiwwanii hime. Ministeerichi baatiiwwan salgan darbanitti birriin biiliyoona 200 fi biiliyoona 13 fi miiliyoona 800 galii walitti qabuuf karoorfate birrii biiliyoona 200 fi biiliyoona 12 miiliyoona 400 walitti qabuu ibseera. Karoora isaa harka 99.3 milkeessuus ifoomseera. Galiin kun kan bara darbee yeroo wal fakkaatuun yoo madaalame birrii biiliyoona 29.2 caalmaa qabaachuu ministeera galiiwwanii obbo Laaqaa Ayyaaloo fuula Facebook isaanii irratti ibsaniiru. Dubbii himaan ministeera Haajaalaa Ambaasaadar Diinaa Muftii Itoophiyaan dhimma hidha haaromsa guddichaa irratti ammas karaa gamtaa Afrikaan furmaata akka argattu ejjennoo qabatteen itti fufti jedhan. Ambaasaadar Diinaan kana kan jedhan har'a ibsa torbanii hojiiwwan dippiloomaasii hojjetaman irratti kennaniini. Nasaannat Jamaal ibsa kana guutummaa isaa hordofteetti akka itti aanutti dhiyaata. Ambaasaadar Diinaan Suudaanii fi Ijipti tumsi gamtaa Afrikaa firii akka hin godhanne waan barbaadaniif marichi harka gamtichaa keessaa akka bahuu fedhu. Itoophiyaan garuu karaa gamtaa Afrikaatiin furmaatanii argataa jettee abdatti. Ejjennoo isii kanaanis itti fufti jedhaniiru. Yoo xiqqaate al 9 ol maricha keessaa bahuu isaanii kan ibsan Ambaasaadar Diinaan qaamoleen mariisisan yeroo yeroon jijjiiramu marichi waliigaltee malee addaan ciccitu sababa ijoo ta'uu ibsanii kanuma keessa hojiin teeknikaa fi seeraan wal qabatan jijjiirama gaarii agarsiisaa jiru jedhaniiru. Dhimma guutiinsa bishaanii hidhichaa irratti qofa waliigalamuu dhabuu harkifataa jiraachuu dubbataniiru. Dhimma naannoo Tigraay waliin wal qabatee ibsi karaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniin bahee ilaalchisee Ambaasaadar Diinaan mootummaan Itoophiyaa tumsa taasisaa jiruuf beekamtii kan kenne ta'uu himaniiru. Manni maree nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii birmadummaa Itoophiyaa karaa eegeen furmaata waloo kaa'uun akka barbaachisu ibsee dhaabbileen namoomaa deeggarsa taasisan akka guddisan ergaa dabarsuu isaa Ambaasaadar Diinaan himaniiru. Komishinii mirga namoomaa gamtaa Afrikaa waliin ta'uun sarbama mirga namoomaa naannicha keessa raawwatame qorachuuf tumsa taasisaa jiruuf beekamtii kenneeras jedhan. Gama Itoophiyaan abbaan alangee federaalaa waliigalaa fi poolisiin federaalaa qorannoo taasisaa jira. Kunis mootummaan namoota yakka raawwatan seeratti dhiyeessuuf kutannoo qabu agarsiisaa jedhaniiru. Loltoota Eertiraa naannoo Tigraay akka bahan irra deddeebiin gaaffii dhiyaatus maaliif mootummaan raawwachuu dadhabee kan jedhuuf biyyoonni lameen kanarratti waliigalaniiru jedhaniiru Ambaasaadar Diinaan. Gama dippiloomaasii diinagdeetiin Keeniyaatti turizimii Itoophiyaa beeksisuuf hojii hojjetamaa jiran ibsaniiru. Kaampaaniin Kwaatar seektara qonnaa misooma bu'uuraalee misoomaa fi misooma manneen irratti hirmaachuuf Itoophiyaa waliin hojjechaa jira jedhaniiru. Ambaasaadoroonni keenya Jarman, Kaanaadaa, Ugaandaa fi Suudaanii kibbaa jiran haarawaa immoo Somaaliitti harramadan Itoophiyaadhaa fi biyyoota amma maqaa dhahee kana walitti dhufiinsa cimsuudhaaf haala adda addaatiin sosocho'aa turanii jechuudha. Gara turizimiitiin illee Itoophiyaa promoot godhuudhaaf Keeniyaa keessatti wanta hojjetamee jira. Ruusiyaattis Ruusiyaa fi kaampaanii Ruusiyaa tokko Itoophiyaatti
fidanii asirratti akka investii godhuudhaafis wanti hojjetamee ture. Gama dippiloomaasii lammiileetiin immoo gareen Difeendi Itoophiyaa jedhu hundaa'ee Itoophiyaanota Awurooppaa fi Israa'el keessa jiraatan hidha haaromsaaf galii sassaabuu akkasumas duula Itoophiyaa irratti baname qolachuuf hojjechaa jiraachuu Ambaasaadder Diinaan dubbataniiru. Dabalataanis Itoophiyaan hariiroo dippiloomaasii biyyoota kanneen akka Raashiyaa fi Veetnaam waliin qabdu akka cimu hojjechaa jirti jedhaniiru. Itti aanaan muummicha ministeera Hajaalaa Veetnaam wajjin telefoonaan haasa'anii ture. Veetnaam wajjin walitti dhufiinsa waggaa 45 ture kana dura. Walitti dhufiinsa kana akkamitti akka cimsuu danda'amu. Gara biraatiin immoo Veetnaam UN keessatti Security Council keessa waa'ee jirtuuf akkamitti Itoophiyaa wajjin wal taanee akka hojjechuu dandeenyu UN irratti dhimma qabnu Veetnaam wajjin akkamitti hojjenneet birta galchuu akka dandeenyu ka jedhu. Foorumii Raashiyaa Afrikaa akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 2022 gaggeeffamu Itoophiyaan akka qopheessitu fedhiin jiraachuu kan ibsan Ambaasaadder Diinaan murteerra gahamuu gara fuula duraatti ni ibsama jedhaniiru. Ergamaan Ruusiyaa Ambaasaadara Ruusiyaa jechuudha. Ruusiyaa fi Afrikaa jidduu walitti dhufiinsa kan qopheessu jidduu kan dhufee ture. Itti aanaa muummicha ministeeraatii fi ministeera Hajaalaa argate. Ruusiyaa fi Itoophiyaa jidduu walitti dhufiinsa jiru, hariiroo jiru gara adda addaatiin akkamitti wajji hojjechuu akka danda'amu haasa'ee deebi'ee jira jechuudha. Yoo danda'ame foorumii Ruusiyaa fi Afrikaa jidduutti bara dhufu deemu kana Itoophiyaan hin keessummeessiti ta'uu waanta jedhu jira jechuudha. Gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay Abuut erga haleellaa raawwatee galee karaa seeraan alaatiin maallaqa yakka ittiin raawwachuuf ture birriin biiliyoona 6.7 ol akka ittiin fayyadamne taasifamu abbaan alangaa waliigalaa federaalaa beeksise. Dabalataanis birriin miiliyoona 97.5 karaa seeraan qaama dhimmi ilaallatuuf dhaalaan akka darbu taasifamu ibseera. Gareen Abuut erga raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa irratti haleellaa raawwatee hojiin to'annoo fi hordoffii qabeenya miseensotaa fi dhaabbilee garichaan taasifame bu'aa gaariin argamu abbaan alangaa waliigala federaalaatti Daayirektarri Jeneraalaa qabeenya yakkaan argame deebisiisa. Obbo Alamaan Tengidaa'u ibsuu isaanii ragaan abbaa alangaa waliigala federaalaa irraa argame ni mul'isa. Qindeessummaa miisiyoonota Berliinii fi Firaankfartiin piroojeektiiwwan biyyaalessaaf deeggarsi birriin miiliyoona 41 ol walitti qabame. Qindeessummaa miisiyoonota Berliinii fi Firaankfartiin baatiiwwan salgan darban qofaa deeggarsi birrii miiliyoona 41 ol ijaarsa hidha haaromsaaf weerara koronaa vaayirasii ittisuutiif piroojeektii maaddiin biyyaaf raayyaa ittisa biyyaa fi lammiilee miidhamaniif deeggarsi hawaasa diyaaspooraa irraa walitti qabamuun himame. Qindeessummaa Berliinitti miisiyoona Itoophiyaa fi Firaankfartiitti waajjira qonsilaa jeneraalaan lammiilee Itoophiyaa Jarmanii fi naannawaa ishee jiraatan waliin hirmaannaa diyaaspooraa fi dhimmoota haala yeroo biyyaa irratti mari'atameera. Ejeensiin diyaaspooraa Itoophiyaatti itti aanaan daayirektara olaanaa Dr. Mahammad Idris Itoophiyaan waggoottan 3 darban carraa fi qormaatawwan biyyaalessaa fi dippiloomaasii hedduu keessa darbuu himaniiru. Adeemsa kana keessatti hirmaannaa diyaasporaan taasiseef galateeffataniiru. Miseensonni diyaaspooraa yaada kennaniin Itoophiyaa baraaruuf hirmaachuu fi deeggaruun ala filannoon biraa kan jirre himaniiru. Firaankfartitti qoonsilli jeneraala Itoophiyaa Obbo Fiqaaduu Beyyenee ga'umsi ejeensichaa cimaa dhufuudhaan hirmaannaa diyaaspooraa guddisuuf gahee olaanaa akka qabaatu himaniiru. Jarmanitti ambaasaaddarri Itoophiyaa Muluu Salamoon ergaa dabarsaniin kanaan booda Itoophiyaa duubatti kan deebisu akka hin jirree fi mootummaa fi uummannis waliin ta'uudhaan tokkummaa isaanii eeggatanii rakkoowwan mudatan akka ce'an himaniiru. Diyaasporaanis hojiiwwan jalqabe cimsee akka itti fufuuf gaafachuu isaanii ragaan waajjira dubbii himaa ministeera dhimma alaa irraa argame ni mul'isa. Sudaan dhimma hidha haaromsa guddichaa wal qabsiisee adda addummaa jiru gamtaan Afrikaa furmaata akka laatuuf amantaan qaba jette. Itoophiyaatti dhimma hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa waliin wal qabsiisee Sudaan adda addummaa jiru mariisummaa gamtaa Afrikaatiin ni hiikamaa kan jedhu amantaa qabaachuu ishee himteetti. Dhimmi hidhichaan mariisummaa gamtaa Afrikaatti furmaata bu'aa qabeessa ta'ee fi ariifataarraa akka ga'amu akka amantus beeksifte. Mariin sadeenii mata duree rakkoo Afrikaanotaaf furmaanni Afrikaanotaa jedhu akka itti fufuuf fedhii qabaachuu Sudaan ibsiteetti. Ministeerri dhimma alaa Sudaan ibsa baaseen murtoo fi hojmaata gamtaa Afrikaa kan dinqisiifatu ta'uu ibseera.
Kana hordofee jilli ministeera dhimma alaa Sudaaniin durfamu ejjennoo Sudaan hubachiisuuf gara Dimokiraatik Rippaabilik Koongoo, Keeniyaa, Ruwaandaa fi Ugaandaa akka ergame Sudaan Tiriibuun irra sunnaan gabaaseera. Gara oduu biyya alaattan darba. Sudaan kibbaa waraana waliinii hamaatti deebi'uu akka dandeessu dhaabbanni biyyoota gamtoomanii akeekkachiise. Dhaabbatichi haalli nageenya biyyattii keessa jiru sodaachisaa ta'uu himeera. Sodaan jiru immoo lammiileen waraana hamaatti seenuu danda'u kan jedhu akka ta'e dhaabbanni kun gabaasa baaseen himeera. Dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti gareen qorannoo dhimma nageenya Sudaan kibbaa wal waraansi hamaan kun akka hin uumamneef gidduu galtummaan barbaachisaadha jedheera. Sudaan kibbaatti akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 2018 waliigalteen nageenyaa kan mallatteeffame waan ta'eef qaamoleen kana cabsan seeraan akka gaafatamaniif dursee akeekkachiifamuu qabus jedhameera. Gareen haala nageenya Sudaan kibbaa qorate kun qaamni walabaa qorannoo akkaataa qabiinsa mootummaan loltoota isaaf taasisu irratti gaggeessuu qabaa jedheera. Gabaasni kun uummanni Sudaan kibbaa yeroo kamiyyuu caalaa rakkoodhaaf amma saaxilamaa jira jedha. Gabaasni kun waldhibdeen gareewwan lamaan pirezidaantii biyyattii Saalvaa Kiirii fi itti aanaa isaanii Riik Maachaar gidduutti yeroo dheeraadhaaf ture ammas lammiilee biyyattii gara waraana hamaatti seensuu danda'as jedhameera. BBC'n akka gabaasetti Sudaan kibbaa keessatti lammiileen miiliyoona 8.5 ol ta'an sababii rakkoo nageenyaatiin deeggarsa barbaadaa jiru. Ameerikaan talaallii AstraZeneca miiliyoona 60tti tilmaamu biyyoota kan biroo adda addaaf kennuuf akka ta'e beeksifte. Talaalliin kun amanamummaan isaanii mirkanaa'ee ji'oottan dhufu gara biyyoota garaagaraatti akka ergaman ibsameera. Abbaan taayitaa to'annoo dawaa fi nyaata Ameerikaa talaalliiwwan baay'een hayyamni kan hin kennamiifin kuufame akka jirus beeksiseera. Biyyoonni garaagaraa talaallii gahaa argachuu dadhaban iyyuu mootummaan Ameerikaa garuu kan barbaachisuun olitti talaallii kuusaa jira jechuun qeeqamaa tureera. Baatii darbe pirezidaanti Joo Baayiden talaallii AstraZeneca miiliyoona 4 Mooskoof Kanaadaaf kennuuf waadaa galanii turan. BBC'n akka gabaasetti Hinditti tatamsa'inni koronaa vaayirasii baay'ee yaaddoo ta'uu wal qabate Ameerikaan talaallii kuustee turte akka gumaachituuf baashee irratti taasisaan eerameera. Oduudhumaatiin baha Maayinaamaar naannoo daangaa Taayilaanditti loltoota biyyattii fi hidhattoota gidduutti walitti bu'insi uumame. Walitti bu'insi kunis garee gosa Hagoo Karen keessaa bahanii fi loltoota fonqolcha mootummaa gaggeessuun aangoo qabatan deeggaran gidduutti kan taasifamedha. Gareen hidhataa Karen National Union jedhamu kun haleellaa kanaan dura raawwateen naannoo laga Saalween kan daangaa Taayilaanditti argamu to'ateera. Dubbii himaan garee kanaa Saawutaao ne Rooyitersitti akka himanitti garichi kallattii biroonis qabsoo gaggeessaa jira jedhaniiru. Dhimma kanarratti waraanni Maayinaamaar yaada kennuu baatus loltoonni garee hidhataa kanaan injifatamaa jiru jedhameera. Maayinaamaar erga fonqolchi mootummaa gaggeeffame as tasgabbii dhabdeetti. Biyyattiin lammiilee miiliyoona 53 kan qabdu yoo ta'u, bulchiinsi raayyaa waraanaa fonqolcha kana raawwate lammiilee biyyattii gosaan garaagara ta'an ija tokkoon hin ilaaluun qeeqama. Rooyiters akka gabaasetti yeroo ammaa kana haleellaa hidhattootaan loltoota irratti banameen teessoon loltootaa kan naannoo daangaa Taayilaanditti argamu to'atamaa jira. Daawwattoota keenya Piraayim Miidiyaa irraa oduu sa'aatii kanaaf qabanne goolabneerra. Oduu wajjin kanas wajjin ture Dhugaasaa Fufaati qophiileen Piraayim Miidiyaa afanitti fufu turtii gaarii.